Osoo TikTok waraabaa jirtuuti fooqii sanarraa kuftee walciyaadu billaah. أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمن خنا خيستي وبلين كيا قرتي دولة ربي سبحانه وتعالى دولو تدي ماجرة أكوان هواسن خين درانو قرتي eessattiin baafadhaa, eessattiin Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa itti dilaawaa, dilii tana eessatti naaf mijjooyti je'ee akka waan eeggachaa jiruu fakkaata obboleeyyan kiyya, wal'iyaadhu billaah. TikTok kun eega dhufe booda hanqaan gartee anis da'waadha jee achirratti hirmaadhe. Subhaanallah, wanni naa gale gartee namni keenya duraanuu affanamee akka jiru, gartee cunqurfamee akka jiru. Subhaanallah, maal akka isaan cunqurse hin beeku. TikTok dhufnaanif immoo bakka hafuura itti baafatan, akka barbaadan itti tahan. Kun hafuura baafannallee miti, maraatummaa jennaan malee, obboleeyyan kiyya. Subhaanallah, TikTok kana gubbatti namni hedduun tokko Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa duulaa jiraahu, duula dirree bahee Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa duulamaa jira. Akkamitti yoona kanaan jettan taate, obboleeyyan kiyya, wanni as gubbatti deemaa jiru social media keessattuu TikTok gubbatti deemaa jiru, obboleeyyanuma keenya kan gartee cifraa tokko waliin turre, kan maaliyaa takka waliin uffannu, hoggaan akkana jedhu diiniif waliin dalagaa turre, masgiida tokko keessatti waliin salaachaa turre, qur'aanuma waliin haffaznee jirruutu arraan tan as gubbaa bahanii waan isaanirraa hin malle tahaa jiran. Duba obboleeyyan kiyya, diniinis walii lama. Namni maaliif Rabbitti subhaanahu wa ta'ala dilii bar Rabbiin hoggani fi dulooytan isiniifin araaramaa jee, hundi keessanuu ni dulooytan nuun jee, immoo maaliif diliidhaan dirree bahuun barbaachise? Obboleeyyan kiyya, dilii maaliif ittiin dhaadachuun barbaachise akka waan dhaadannaa? Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana nuun jaa: "Kullu ummatii mucaafaa illa almujaahiriina." Rabbi subhaanahu wa ta'ala ummata kiyyaaf hunda isaaniitiifuu ni araaramaa, illa almujaahiriin, isaanowwan dilii dalagan dirree baasan malee jaa. Akkamii ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, mujaahira dirree baasuu jechuun akkamii jennaan sahaabaan hogganii fi gaafatan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ergamaan Rabbi akkana jechuun deebiseef: "Waqad baata yasturuhu rabbuhu." Rabbi subhaanahu wa ta'ala halkan hogganii fi inni dilii san dalagu isa sattaraa buleeti, immoo inni ganama gabbaheeti namaan ja'a: "Facaltu albaarixata kaza wa kaza, edabar akkanaan dalagaa ture, wayii edafaa akkamiin namatti tola ture," dilii saniin dhaadachuu eegalaa jee. Ganama gabbahee Rabbii subhaanahu wa ta'ala isa sattaraa kan bule, inni immoo dilii saniin dhaaddataa jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Duba obboleeyyan kiyya, maaliif Rabbitti subhaanahu wa ta'ala dilooyna hoo? Bareedina Rabbii subhaanahu wa ta'ala sii kenneen saniin Rabbitti subhaanahu wa ta'ala dilooyta? Mijjaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii mijjeeyse, mobaa'ila Rabbiin si harka kaayee bareedduu tana, akkasuma immoo intarneeta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii mijjeeyse, mijjuma Rabbii subhaanahu wa ta'ala sii mijjeeyseeni ati Rabbitti subhaanahu wa ta'ala duultaa? Duba subhaanallah, Rabbiin immoo, obboleeyyan kiyya, hoggani fi nasri islaamaa fidu: "Alladhiina in makkannaahum fil ardi aqaamu salaata wa aatahu zakaata" jedha. Yoonii fi bar isaanowwan generationni nuti nasrii harka isaanitti banuuf teenyu, nasrii islaamaa fiduu teenyu, islaamummaan zamana isaanii keessatti generationa islaamummaan mataa itti ol qabatu generationa akkami jennaan, "Alladhiina in makkannaahum fil ardi", isaanowwan yoonii fi addunyaa tanarratti, lafa tanarratti isaanii mijjeessine, mijjaa adda addaa isaaniif kennine, gartee waa hedduu isaaniif tola oolle, mijjaa sanirra dhaabbataniiti "aqaamu salaata wa aatawu zakaata", salaata isaanii qat godhanii ibaadaa gad dhaaban, "wa aatawu zakaata", akkasuma immoo zakaallee kennatan jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Generationa kanaatu nasrii islaamaa fida. Arraan tana mana teenye Rabbii subhaanahu wa ta'ala maaliif Aqsaa hin banne? Rabbii subhaanahu wa ta'ala maaliif muslima hin nassarre? Rabbii subhaanahu wa ta'ala maaliif du'aa'ii tiyya narraa hin qeeballeen? Nu hundaahu akka yaachisee jirru numa beeyna, obboleeyyan keenya. Rabbiin akkana nuun jaa: "Alladhiina in makkannaahum fil ardi aqaamu salaata wa aatahu zakaata." Bar isaanuwwan hogganii fi mijjeeysineef, mijjaa arkatan, salaata gadhaabanii akkasuma immoo zakaa baasan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbiin mijjeeyseef Khayrii itti fayyadaman malee obboleeyyan kiyya Rabbitti subhaanahu wa ta'ala akkamitti duulta? Akkamitti Rabbitti duulta obboleettii tiyya? Bareedina Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii kenneen Rabbitti duulta? Allah hogganifiin arkee hedduu takka rifadhe duuba obboleeyyan kiyya. Dhalaa takka obboleettii teenya takka nama muslimaati kaanillee addan baafanne immoo TikTok waraabuudhaaf mana gubbaa baateeti Aljaziiraatu gabaase guyyaa 2 dura. Osoo TikTok waraabaa jirtuuti nama kannatti namni osoo waraabaa jiruuni gartee jaarmaya san fooqii sanarraa kuftee lubbuun isii battaluma sani bahee jechuudha. Walciyaadu billaah. Walciyaadu billaah obboleeyyan kiyya ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam almar'u yub'athu alaa maa maata alayhi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yub'athu almar'u alaa maa maata alayhi oo kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbi namni tokko bar wohuma irratti du'e irratti kaafamaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti waman maata sakraanan Namni gartee sakkaree du'e, gartee waan sammuu isaa jijjiiru fudhatee isaa sakraanaa namni du'e, Rabbitti subhaanahu wa ta'aala isaa sakraanaa qunnamaa. Siraax gubballee isumaa sakraanaa deema jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan kiyya, haalli duuti itti dhuftee lubbuu teenya fuutu hin beekamu. Obboleettii tiyya, bareedina Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sii kenne kana Rabbiin daqiiqaa takka keessatti bareedina keetii fi sillee dhabamsiisuu dandaha akka obboleettii tee ta osoo tiktok waraabduu aakhiramte tana duba obboleeyyan kiyya. Tanaafuu gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala haa deebinu obboleeyyan kiyya. Gama Rabbii haa tawbannu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nuu kenneen Rabbitti duuluu osoo nifi hin taane waan Rabbiitiin ittiin dalaguutu gaariidha. Akkasuma immoo ergaan an qabu du'aatota keenya warra social media gubbaa jirtan obboleeyyan kiyya teeysanii gartee maatii keessanirraa tiktok haqaa tiktok irraa fageessaa jechuurra ati seentee gartee da'waadhaan dirree hadiisaa fi qur'aanaa godhuudha malee teeyseetuma tiktok azaaba tiktok maarreedha jechuun abadan hin danda'amu obboleeyyan kiyya. Wanni zamanni fide itti fayyadaman malee taa'anii hin komatan obboleeyyan kiyya. Taa'anii afaaniin ittiin duulan dalagaadhaan keessa seenan malee. Zamanaatu dhufuu taa'a maal je'i naan jaa obboleeyyan kiyya. Ganaa TikTok irratti deebi'uu teessan yaa du'aatoota yaa sheekkan keenya. Hundi keessanuu ganaa nama barbaadaaf TikTok dhufuu teessan obboleeyyan kiyya. As deebi'aa. Kanarrattis dalagaa. Ee irratti dalagaa. Bakka namni dhaqee Darsa fudhannee jala galuu qabna nuti. Darsi nuti deemnuun Qur'aanaaf hadiisa obboleeyyan kee Qur'aanaaf hadiisa qabannee jala galuu qabna nuti illeen. Isaan jala gallee Qur'aanaa fi hadiisa dirree Qur'aanaaf hadiisaa godhuu qabna malee teenyeetuma gartee tiktok sanirraa fagaadha namaan jechuun namni gartee annafsu mayyaalatun akka imaam Ibnul Qayyim jedhu sani lubbuun gartee gama shahwaan jirtu jallattii waan nuun jedhuuf namni dhiisuu wanni hin dandeenyeef shahwatti waan hidhaatu achi gubbaa jira obboleeyyan kiyya. Tanaafuu nama jala gallee Qur'aanaaf hadiisaan jala haa gallu malee du'aatota keenya teessaniituma tashaa'uma gartee tiktok kana hamachuu tiktokuma kanarraa dubbachuu osoo hin taane da'waadhaan itti seenutu gaariidha. Duraan gaafa feesbuukni dhufullee bar sheeyxaan buuk maarree buuk jedhaniiti zamana paaltook malee hin jirre san gaafa nuti ijoollee san sheekkan hedduu tokkootu komachuu ture feesbuukuma kanaa hojjechuu diduu turan hin fayyadaminaa u'uu irraa jechuu turan. Arraan tana immoo sheekkanuma san namaan ani beekuutu arra feesbuuka kana gubbatti da'waadhaan maasha Allah akka gaaritti rabbiin qeebaltillee isaa kennee jira. Kanaafuu obboleeyyan kiyya teenyee komachuu osoo hin taane gama dalagaa haa deemnu du'aatotaanis ja'a. Akkasuma immoo obboleeyyan kiyya warra TikTok gubbatti gartee maasiyaa adda addaatiin duulaa jirtan keessattuu keessattuu namni gartee saffii takka waliin turre warri galtee diin waliin dalagaa turre yaa obboleessoo maalumaa si mudate yaa obboleettii tiyya maaluma taate duraanuu lakkaa rabbi sodaattee miti gartee moo maali bakka itti sii mijjooynaan rabbitti subhaanahu wa ta'ala duuluun duraan rabbii sodaachuu hin turre jechuudha. Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu hundaa nu haa sattaru. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.